Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ni jira galata rabbii dhugaa rabbii viidiyoo roozaa har'a argee dhugaa rabbii baay'ee takka of jibbee maaliif beektan yeroo baay'ee dhiirris yoo nu jaalate dhiiras yoo jaalanne keessaafuu shamarri keenya baay'een waan takka qoricha uguu kana of mi'uutti fiigna kuni waan dogoggoraati dhugaa dubbachuu fi ani viidiyoo roozaa har'aa dhugaa rabbii keessaafuu yeroo mana kiimitti argee fi kan yeroo kan mana kiimitti arge caalaa kan profaayilii ishee kaawwatte yookaas immoo tambileelii ishee gubbaa kaawwatte suni baay'ee takka obsana dhowwee dhugaa rabbii takka baay'ee baqamaan jedhu hin qabu maal beektu yeroo tokko addunyaan kun waanummaa fakkeenyaaf irra waggaa hedduu jiru nutti fakkaatti lubbuu keenyatti murteessina amma fakkeenyaaf Saidoon kaleessa ukkubsatee malakkiraa badakkiraa jettan sana haa uguu rifateeyyuu haa kufuu waan Saidoon ta'anii agarraatti illee beeku garuu ukkubsatee malakkii jira jechuun yeroo isheen qalabatii irraa fudhachuu didduyyuu nama naasisa rakkoon shamarra keenya dhugaa dubbachuu nuti rakkoon keenya anumarraa kaasee nama nu jaallatu hin kabajnu nama nu jaallatu hin barbaannu nama nu jaallatu hin feenu nama ofii keenya jaalannu nama nu cafaqu nama baqa injiraami nama akka barbaada hakuu waasi nutti taphatu nama akkasii jaalatu warra shamarranii dhugaa rabbii waan jedhe irraa haasa'u baqa rabbiin ishee haa fayyisu. Garuu roozaan badii guddaa qabdi dhugaa rabbii jechuun namni tokko hiriyaaf jedhee hiriyaa kiyya waggaa hedduu abuun hedduu jedhee gaafa ofiillee dhukkubsattee isallee dhukkubsachiistee baqa walumaa galatti lamaanuu haa dhukkubsataniyyuu malee jaalala walii qabanii jechuudha. Isin galee jaalalli akkasii maal jedhama beektu jaalala oksaa in jaalatta garuu ittiin heerumtu in jaalatta garuu hin fuutu maali kun? Namoota baay'ee akkasiin miidhama dhugaa rabbii amma fakkeenyaaf roozaan kuni baay'ee jaalatti Saidoo baay'ee over dhugaa rabbii humnaa ol akka jaalattu hin beekamti garuu booda yoo walitti deebi'an rakkoon maalan godhaa kana ishee cinqee roozaa beeki booda yoo walitti deebi'an akkaman godhaa akkam jedheen Sumayyaa waliin jiraadha duraan hiriyyaa isheetii baay'ee cinqee roozaan hiriyyummaa ka duraanii ka duraa ka yeroo yemen jiranii ka kennaa adda addaa walii kennanii isa yaadatteetu akkana taati garuu waan kuni roozaaf immoo miidhaa guddaa ta'a miidhaa kanan jedhanidha dhugaa rabbii haa ta'uyyuu malee ergi Saidootti heerumuu hin barbaanne ergi ishee hiriyyummaa ishee jabeeffachuu barbaadde baqaanii hiriyyaa haadha mana keetii waan ta'eef hin barbaadu waan jaalala natti hin iyyaatiin hiriyyummaa natti iyyaadhu jechuu qabdi ture gaafa durumaanii jechuudha garuu roozaan jecha akkasiin iyyeessineef ishii sitti heerumaa duraaniyyuu baay'eetti akkasi jaaladha duraan karaa obbolummaa walitti dhufne amma garuu karaa haadha manaaf abbaa manaa walii taana jettee isheette har'a garuu guyyaa qalabatiin geenyaan qabaa ganna gadhiisatte. Saidoon guyyaa sana gaggabee haa kufuu guyyaa sanayyuu qoricha bitatee haa uguu guyyaa sanayyuu miidhaa ofirraan haa geessisu waan takka waan beeknu hin qabnu garuu roozaan rifattee kuftee kaatee mana geessee immoo maaliif qoricha dhugdi maaliif dhugdi kadida isheemi ka itti heerumuu hin barbaanne isheemi uguun qabdu baqa obsuu qabdi baqa inumaayyuu madaa jaalalaa umurii ishee guutuu ka gubachaaf akkasiiti shamarri keenya fakkeenyaaf osuma jaalannu dinna nama tokko osuma nama sana abuun feenu beeki itti immoo heerumuun feenu abuun fedhu itti heerumuun fedhu nama biraa akkam fuune garuu ani sitti heerumu garuu baay'ee si jaaladha maanni kana namoota baay'ee jira bara dhugaa rabbii roozaaf Saidoo irratti argaayyuu malee namoota baay'ee cinqee akkasiitiin jira dhugaa rabbii isinitti himu annawumti ani beeku ni jira indee waan akkasii maal fayyadame roozaan osoo ofii ishee itti heerumte yookaas immoo guyyaa sana qalabatii raawwatte roozaan waan lama badii goote dhugaa dubbachuuf yookaan gaafa duraa sitti hin heerumu si barbaadu obbolummaa keenya akka duraanii waliin jiraanna waliin viidiyoo adda addaa hojjetanna waan akkasii walitti iyyaanna haadha manaaf abbaa manummaan abadan na biraa hin argitu natti hin iyyaatiin sitti hin iyyaadhu osoo itti dhiira garaa kutte Saidoon haganatti waan daangaa cabsee waa humnaa ol isheerra wanti je'ee si fuudha jedhuufi hin qabu jechuudha dhugaa rabbi sitti ba dhiira takka garaa kunnan sitti iyyuu hin deebi'u garuu roozaan bakka sana hin jirtu abadan bakka sana jirtu dhugaa rabbi
dhugaa rabbii ani yeroo tokko tokko dubartii ta'uu kiyyatti gaabba dhugaa rabbii nama nu jaallatu irra utaaluun baay'ee daangaa darbaadha. Dhugaa rabbii osuma jaalachuu baattee illee nama takka ofuma keenya jaalatu argitee hin beekama namni hin jaalanne ani sin barbaadutti jeetu ofirraa deebisa. Garuu namni jaalatu akka Roozaa kanaati. Dhugaa rabbii rabbiin ishee haa fayyisu. Rabbi ishee haa fayyisu. Beezaan badii beezaan qabdu maali? Waamtee itti mu balleessite. Waamtee itti mu balleessite. Dhugaa rabbii ani Roozaa kana bakka osuma addunyaa kanarraa waa takkasoo lubbuun kiyya hin ta'in gammachuu Roozaa kana arguu barbaada. Yeroo hedduu dhugaa rabbii sitti yeroo hedduu osoo gammachuu ishee argee waa akka ofii kiyya gammadee wayii natti fakkaata. Yeroo isheen nama kanatti gurbaa isheen amma iiste kana itti heerumti sanallee baay'ee gammanne dhugaa dubbachuuf hundi keenya baay'ee gammannee an dhugaa rabbii isinitti hima dhuguma rabbii isinitti hima. Roozaa kana jalqabuma ishee bareerraa kaasee garaana nyaatti hin beeku. Baay'een namoota garuu Roozaa qeequ. Nama Roozaa qeequtti baay'ata argees jira. Warra akkasii warra miidiyaa ofiitti guddifachuuf jedhu jedhee yaadaan dhugaa rabbii. Garuun akka yaada kiyyaatti osuma gammachuu ishee argee keessaafuu Saidoo kana hin beeku waan dhugaa rabbii Saidoo kana bakka duraan hawwiin kiyya Muktaari. Osummaa Muktaaritti heerumte yeroo Yemen jirtu faasanaa yeroo Kaamilaan Muktaariin diddu sana fa'aa osummaa itti heerumte jedhaan yeroo isaan waliin viidiyoo hojjettan ni beektu. Achumarraan ammallee Saidoo kanatti uftee dhugaa rabbii jechuun Roozaan ofumaa harkaan warqii lafa buuste jechuun danda'ama Saidoo jechuun. Jechuun Saidoon nama addunyaa kanarraa tokkoffaa ta'eef miti beeki. Nama madaa keessii beekuu danda'u. Roozaan koo abbaa feete dhiira abdii jechuu kiyya osoo hin taane nama madaa ishee beeku. Nama onnee ishee fayyisuu danda'u. Isin galee bakka. Onnee miidhamte kana nama fayyisuu danda'u eessa argatti? Ergi Saidoo didde. Hin jiraa? Dhugaa rabbii jiraannan oke baay'ee nu gammachiisa. Garuu rabbi waan akka Roozaa kanaa isinirraa haa qabu. Dhugaa rabbii waan akka Roozaa kanaa rabbumaan isinirraa haa qabu. Bakka waan ishee irratti hojjetama ergummaan Roozaa kana bare waan ishee irratti hojjetamaa jiru waan addaati. Isinillee argi bartanii guyyaa takka gammachuu Roozaa agarre jedhame eessatti? Hin gammaddi hin turu. Hin gammaddi torbeen geessu hin gaddichi. Waa takkaan gammaddi ji'an geessu hin boossi. Har'a kofalti borboo'ichaan ufti. Qoorumsa Roozaan keessa jirtu ilmi namaa kamuu addunyaa kanarraa keessa jira jedhee yaaduun. Maaliif beektani? Murtiin qabdu Roozaa. Garaan murtiin qabaanne diina abbaatii jedhani. Dhugaa rabbii isinitti. Garaan murtiin qabaanne diina abbaatii. Yoo ati fiikeef murteessine namni sii murteessin jiru umurii kee guutuu bo'aafta. Amma Saidoo kan argatte osoo hiriyyummaa miti wanti barbaadde mataan dhaabbatte Sumayyaan dhugaa rabbii dhiisuun qabdu ture. Garuu shaawwadamti. Har'a namni tokko bara kana keessaafuu namni namaaf jedhee jireenya ofii balleessu hin jira. Lakki jireenya baluu haa fooyya'uu fi ani immoo jireenya kiyyaa haa badu ani immoo bu'aan hafa namni jedhu hin jira. Nama madaa ishee fayyisu nama onnee ishee fayyisu argatteetu Roozaan irraa immoo biliqqettee deebite. Isin galee irraa immoo deebite. Maal goonaa fiire? Kana barkan namni naa kadhaa rabbiin naa kadhaa du'aa naa godhaa gaafa namni jedhu gaafa rabbiin immoo namni kadhatee fi rabbiin immoo kadhaa nama dhagahee gaarii tokko fidee harka xoob godhu ati immoo ofirraa biliq gootu namni sii kadhachuun faayidaa hin qabu dhugaa rabbii. Bakka amma namni uummanni Roozaa kanaaf kadhachaa ture. Saidoof illee kadhachaa ture rabbi. Saidoo illee nama madaa qabu dhugaa rabbii. Roozaaf Saidoo walitti madaa fayyifatu turan dhugaa rabbii. Nama rabbiin eessaa walitti fide laala. Isallee Sumayyaan tuffattee didde. Isheellee abbaan manaa nikaarraa buuse nama akkasii argamee tiire dhugaa rabbii. Jireenya ajaa'ibaa jiraa turan. Eessaalee Roozaan ishiin jettu. Ani tokkoffaa Roozaarra jinnii jira yookaas immoo xonqolaatti godhachuu dandeessa dhugaa rabbii.
Roozaan mataan ishee fayyaadha jedhee yaadu. Namni mataan isaa fayyaa jireenya ofiisaa isee namaaf hin yaadu. Walumaa galatti rabbiin ishee haa fayyisu. Bakka amma ciiftu mana kiimii sana keessaa rabbiin fayyaa ishee guutuutti ishee deebisee achi ishee haa baasu.